Studio.
Studio. Halo, akkam jirtu fayyaa keessanii? Ani Walabummaa News Network irraan isinii bilbilaa. Akkam jirtan isin obbo Tashoomedha? Fayyuma jirratin akkam jirta? Fayyaadha, nagaadha. Egaa ani Walabummaa News Network irraan isinii bilbilaa akkuma isinitti hime waa'ee ilma keessanii tan isinii bilbilee iyyaafannoo ilmi keessan hidhamee jira. Hidhaa keessas immoo du'aatu itti darbe kan jedhamuun odeeffannoo kana dhagahe. Kana gubbaarraa isin ijoollee keessan ijoollee hammam qabdu? Ijoollee meeqaffaadha? Mucaan kun maal hojjechaa ture? Eessatti baratee? Waan akkanaa kanarraa isin akkamitti quba qabdu? Waa'ee kan jedhuufan isinii bilbile. Mucaan biyyitti dhalte aanaa kuyyuuti. Aanaa kuyyuu gana daruu gurguddaan jedhamutti dhalate. Mucaan barumsa illee garuu baay'een baranne amma kutaa 5 barate. Tole. Sababa kanaatiin bakka barumsa akkatti baratuun qabaanne olii gadi ana guyyaarran na hidhu. Maaliif isin hidhu? Maal balleessitan isiniin jedhu? Sabuu qabsoo Oromummaa kanaa. Waanuma isin sabboonummaa qabdaniif isin hidhaa ture. Isinuma qofa hidhu moo durumaayyuu abbaa keessan? Gizee darbiin lafti qotee bulaati jedhu warri nafxanyaa biyya keenya kan hin baay'atu lafa hin gattiifnu jedhanii mormanii bosonatti galanii. Nullee isaan mormee walitti dhokaataa turre. Tole. Saba kanaan kan ture wayyaaneen seennan immoo dhimma qabsoo kanatti anis ittuma fufee bakka wayyaaneedhaan walitti dhokaataa turre. Tole. Saba kanaan kan ta'e ijoolleen kiyya baay'ee to'ii kan akkumatti baratullee dhabanii. Amma maatiin keessa walumaa galatti akka isaan hin baranne dhorkamanii hacuuccaa guddaatu irra jira waan isin qabsoo kana keessa turtaniif jechuudha akka isin naa ibsaa jirtanitti. Mee eenyu ijoolleen biyya mana barumsaatti fuudhanii kuma bakka godhanii to'ii tagargaru akka mana barumsaatti taatanii kuma waliin. Mee maqaa keessanii amma akaakayyuu keessanitti nu himaati gosa keessan nu ibsame. Maqaan kiyya Getaachoo Buffaa Fayyee Ayyaanee Quxal Gidaadaa Gidaaboo Fuushoo akkanatti waamu. Tole, egaa isin amma akaakayyuu keessanirraa eegaltanii jechuudha qabsoo kana. Abbaa kiyya wajjin jammata. Abbaa keessanirraa ammoo isintu dhaalee ilmi keessan immoo isinirraa dhaalee amma gaa ijoolleen keessanii dhaalumatu isinitti deemaa jira jechuudha. Sanyiin keenya kun qabsoo kana garafuma akaakilee keenya qabee hojii biyya kana waraanee garboomsuudhaa deemullee isaanillee hin garboomne jedhanii to'ii biyya qabsaanii to'ii bosonatti galanii waraanatti fuudhamanii jiru. Waan akkasitti turre bakka garaagarummaa qabee to'ii murteessu yeroon keenya. Waan kana qoratanii waan sanyii keenya balleessuudhaaf bakka sanyii wayii sanitti ijoollee bakka jirutti bakka reebuu bichaadha dubarallee dhiirallee sanyii siyaasumaati. Ijoollee meeqa qabdan isinam? Ani ijoollee 16 qaba dhiira 8 dubara 8 laata. Dhiira 8 fi dubara 8. Amma gaa mucaan keessan amma kan amma qabamee jiru kun yookaan immoo murtiin du'aa kan irratti fudhatame kun ijoollee meeqaffaadha? Inni dhiira keessaa arfaffaadha. Arfaffaadha jechuudha. Egaa amma inni akka isin beektanitti amalli isaa nama akkamiiti? Nama akkanumatti nama lolu moo nama tasgabbaayaa nama kabaju nama yaada garagarfate mucaan kun? Mucaan isaa nama gaariidha, nama tasgabbaayaa, nama xinnaa guddaadha. Gargaaruu bakka garuu akkanuma Oromoo aduudhaan fannoo
jedhama malee mucaan nama sun gabbaa nama gaarii nama akkamitti eeggannu mucaan guyyaa amma hangam isa duraallee hidhaa jira amma guyyuu horitti dhabaa jira. Maal balleesse inni hangafti isaa? Maal balleesse inni maal balleessite jedhanii isaan? Sanyii kiyya sila ta'eessa. Amma innis waan ilma keessan ta'ee fi waan isin kanaan dura qabsoo keessa turtaniif hidhamee ka amma mana hidhaa jiru Xilaahunoo maal balleessedha? Waa tokkicha maan goone sanyii isaas jiranii kuma hidhanii ijoollee isaa fi bittinnaa'ee tokko mucaan tokko wayyaa qabamu baala jira achitti gabaree galee so'ii kun immoo bittinnaa'ee too manuma namaatitti gobbatee so'ii jira bakka foon du'aniif jiraata isaanii kun bahi. Amma isin kophaa keessan jirtanii jechuudha. Ani kophaan jira mana fira wayii. Manumayyuu gadhiiftanii isinis baqattanii jirtanii ijoolleen immoo hammi Xilaahun mana hidhaa jira hangafti isaa mana hidhaa hangafti isaa kan mana hidhaa jiru kun eenyu maqaan isaa? Girmaa jedhama. Girmaa eenyuti? Girraa Getaachoo jedhama. Egaa hangafa Xilaahun jechuudha. Amma Xilaahun wanni inni murtii du'aa itti murteessanii fi maal balleessee yookaan immoo maal yakkee jedhanii wanni inni balleessu tokko kan jiru akkuma hirira deeggarsaa bahee hirira deeggarsaa baheessate. Kanumaan boombiin darbatamee sana ta'anii sun inni midhaame akkuma qosoleenyaa waggaa kaasan maqaa isaanii duraan qabu wannoo keessaa qoltoonni kanumaan isa hidhan malee wanni balleessee qabu inni akkuma biyya tokkootitti wannoo dhaqee malee. Gammachuu dhaqee malee waan tokkoyyuu waan achi keessatti balleessee hin jiru jechuudha. Akkanuma inni jiru deeggarsaa kana biyyumaa wajjin bahee dhaqee ajajamnaan malee wanni balleessee tokko illee hin jiru. Garuu namni dhaame baay'eedha akkuma san inni dhaame kaasanii booda irratti xiyyeeffatan hiyyummaa beekna. Egaa mucaa keessan ta'uu baranii jennaan isa ta'uun ooludha malee wanni tokko inni egaa wanni isin mana murtii kanatti dhaqxanii yookaan wanni iyyannoon galfattanii mucaan keenya kanarraa walabaa yookaan immoo isaan immoo ragaa isaan irratti dhiyeessan wayi isin himanii? Ani waan akka furmaata hin argatu dhufaatti dabalama. Abukaatoo qabaa nama isaa mormu nama isaa falmuu danda'u godhaniifi jiran yookaan immoo gootaniifi jirtu? Eewutu godhaaf? Abukaatoon qabu jechuudha. Namni kana godhu qabeenyi jiraate qabeenyaan naannoo jedhamutti jiramoo qabeenyi filaa hin jiru bittinnaa eebbate haati immoo kun akkuma carichattee kulliitti gurgurattee bulchiyaati maal godha. Isin hojjechuu hin dandeessanii ijoolleeyyan mana hidhaa jiru gariin baqatanii bakka isaan jiran hin beekamanii egaa amma isin akkasumatti himaa jirtanitti waanuma ijoolleen sanyii kiyya ta'anii fi waan ani abbaa kiyyaa waliin qabsoo irra ture anis qabsoo kanatti fufee hanga ammaatti umrii kiyyatti fixee manni kiyyaallee diigamee ijoolleen kiyyaallee kun akkanatti hiraarfamaa jirti jechaa jirtu amma mucaan xiqqaan gara baaletti baqate jedhamu kun umriin isaa waggaa meeqa ta'a? Waggaa 16 ta'a. Egaa daa'imni hunduu baqachaa jira jechuudha. Mee isin mee isin uummata Oromoo kan isin dhaggeeffachaa jirtu uummata Oromootiin dhaamsa maalii dhaamtan waa'ee ilma keessanii kana uummanni Oromoo akka akkamitti akka isinii gargaaru yoo waa'ee Oromummaa kun namni itti dhagaamu namni dhaggeeffatu hedduutu jiraachuu mala. Kanaafuu isin dhaamsi isin dhaamtan maalidha mee? Garuu ani dhaamu uummanni Oromoo garuu kana hunda gargaramuun koo wanna hunda ta'ee qabeenyi biyya gargaaree sanyii biyya gasuun koo dhugumaan yaadni koo kuufama uummata Oromoo kanaaf kan abbaye ta'ee filan ta'uu namni ani uummata Oromoo garuu maatii biyya argetti gargaaruu naaf akka Egaa uummanni Oromootis viidiyoo kana sagalee keessan kana hin dhaggeeffata. Mee garuma Xilaahunitti haa deebinu. Xilaahun hanga ammaatti isin wanni isin ijaan argitan jira. Namni dhaqee ijaan argee murtiin du'aa kun narratti murtaa'ee jira sababii kanaati kan jedhee waan inni himatee
iyyannoos kan inni galfate yoo kan beektan jiraate namni isa wajjiniin dhaqee mana hidhaatti isaan laalu jira ijoollee kana. Namoonni tokko namni qaqqabu qabu dhaqee hin laala. Ahaa. Na wannoonoo eenyu obboleessi isaa yookaan hangafti kuyyuutti hidhamee jireettan kun hangam eega hidhame? Inni eega hidhame amma naannoo isaatitti hidhame. Murtee naannoo murtee hidhame. Inni waan dhaqee laalarra inni buleessi isaa dhaqee laale bakka inni kan haati bichaan gaafa qarshee argatte dhaqee ilaalti. Tasaa waggaa turuu gargaara. Amma gaa obboleessoo maali badiin isaa jedhaniitidhan? Maali irratti murteessan? Ragaa maali irratti argatan? Obboleessa moo? Murteessine akkanumatti beeksisa. Wanni hidhameef hin beekamu? Hin beekamu akkanumaan akkanumatti yennaa dalii hojjechitu obboleessi keessa gara jajjabee jira jedhanii obboleessi tokkichas jira bosona jira. Waan obboleessi isaa bosona jiruuf inni kun hidhamee as mana hidhaa kuyyuu jira jechuudha. Amma mucaa ka Xilaahun irratti isaan ragaan argame hin jiru jechuudha. Ragaan maalitti jira? Egaa uummata Oromoo fi addunyaadhaan maal jettu ijoolleen keessanii akkanatti himaa jirtanitti ragaa malee namumti abbaan fedhe kunoo hidhee mana hidhaa keessatti du'allee namarratti murteessaa jira. Manni murtii kun yeroo itti murteessu kana ragaan inni qabatamaadhaan arganii ati kana balleessite jedhanii wayi quba qabdanii yookaan immoo haadharraayis ta'ee nama biraarraayis wayi dhageessanii. Hangadiimo? Kan Xilaahun. Jecha garuu sanuma jedhanii ragaan dhabameef ragaan bakkamee qabdi lakkaa'umeef akka ragaan dhabamnaan manni murtii gadhiisuudha jennaan gadhiisu isaan jennu jedhaniinituma godhame malee inni ragamaantu jiraree ragaan dhabame manni murtii gadhiisuudha hukkan gidee tokko. Eega sadii deebisanii du'a itti murteessan jechuudha. Egaa namoonni biyyi kun akkasittiin amma ijoollee qulqulluu ijoollee nagaa irratti du'a murteessaa kaan immoo murtii tokko malee mana hidhaatti hidhaa furmaanni biyya san keessatti ni dhufaa namni mirga isaa gaafachuu ni dhiisaa namoota kanas immoo sodaachifnee akkasittiin nu bulchinaa wanti akkasittiin biyyi kun gara fuulduraatti itti fufti jettanii yaadduusin. Amma maal kana gochuun akka namoonni siruma akka qabsoo kana hin galle namni qabsoo kana galle akkanatti ijaarama. Akkanatti sanyiin isaa akka baru godhama jedhamee toli akka namni siruma osuma Oromootti qabsootti hin galle akka jiila ta'uuf hubannoodhaan agarsiisuun. Arumaayyuu uummata jabeessa malee namni qabsoo kana akka hin ganne nama godha malee waan duubatti nama deebisuu miti jechuu keessanii akkan isin raawwadhaa jirutti. Ani garuu akka kootti duubatti nama hin deebisu isaan immoo duubatti haa deebisu namni kana bareessee qabsoo garan akkanatti sanyiin namaa gada jedhanii to'ii akka jiila ta'amu kan jedhamu uummatatti agarsiisudha. Egaa waan hedduu nama gaddisiisu isinis gaa umurii keessan kanaan amma isin maaliin jiraachaa jirtanoo mana hin jiruu baqadheetan mana namaa jira jettanii jirtu akkam jireenyi keessanii maaliin jiraattu? Jireenyi keenya nama fira surma bira dhageetan naman beeku bira amma xinnoo wayii torban lamas sa'aatii tokko naman beeku nama kana sabboonuma wayii bira taa'etuma jedha namni lama ta'ee wal bira jiru beeksisni keenya tokkoon badee jira malee ganduma gandatti galee ture. Isin akka daa'imaa jirtanitti torban lamaanii torban torbanii nan bakka jijjiirrachaa jiraadhaa akkuma bosonuuttan jiraadhaa jechaa jirtanii. Akkasumattan jiraata kanaanuu seenaan qabu dhufee shukkaaran qaba. Abbaan jedhes immoo qoricha naa bita kana namni gabboonan tokko bakka kanumaanan
jiraata. Amma isin biyya abbaa keessanii irratti lafuma akaakileedhaa fi abaabilee keessanii irratti awwaaltanii irratti baqattanii dhokattanii ijoolleen keessanis bittinnooftee jiraachaa jirtu. Akkanatti maa jirtanitti baay'ee nama gaddisiisa. Furmaanni waan kanaa maali jettanii yaaddu? Namni hamma yoomitti baqataa, hamma yoomitti jireenya akkasii uummata Oromoo warra waan akkasii kana taa'ee argaa jiruu fi dhagahaa jiru. Rakkoon kun tokkoon mana Oromoo irra hin ga'a jettanii yaaddu moo isinumarra qofa irratti dhaabbata jettanii yaaddan? Furmaanni kanaa garuu abboon keenya galma ga'e ijoolleen biyyatti bahuu hin danda'an garuu hedduu furmaata maalan qaba. Ani umuriin kiyyaa dhumuu ga'e kan kiyyaa furmaata maal qaba. Ijoolleen kiyya immoo garuu ofiisitti jajjabaachatuma deema humna godhachaatii warri xixinnaa ta'es warri jajjabaa ta'es furmaanni kanaa qabsoon Oromoo galma ga'uu bichaadha malee furmaata biraa maal qaba. Oromoon jabaatu qabsaa'ee ta'uu qabsoo ofii galmaan gaachuu. Hayyee gaammee waan uummata Oromootti na hafee jira hamma na haasa'e kana keessatti wanti nani hin kaafne jira. Seenaa garaa nama nyaatu waa'ee shamarran keessanii illee bakka isaan jiranii hin haasofne yeroo biraa irraa haasofna yoo immoo amma ibsuu dandeessanis nu ibsaadha. Kanaaf ijoollee kana akkaataa isin harkaa faca'anii jiranii fi dhaamsa isin uummata Oromootii dhaamuu barbaaddan dhaammadhaatii asuma irratti goolabneet yeroo biraa walitti deebinee bal'inaan isin mari'achiisa. Amma ijoolleen kiyyaa nama keessa beeku nama tokko himan malee maqaallee fayyadamu uumaa nyaataa jedhanii deeman ittillee. Ini matachuu hin danda'an nama isaan tasa laalama fagoonaa tokko nama beekuttoo ta'e malee amma maqaa jedhatanii jiraatu malee akkanatti hangeessitooti jedhanii mattaawaqaalee isaanii hin baafatanii. Waan akkasiitiin jiraatu garuu isaan ijoolleen dhiiraa akkanuma iddoo ta'etti galgalteetuma ganduma gandatti jiraatti jaartiin baay'isee rakkachaatii jirtu iddoo tokko jiru. Baay'ee nama gaddisiisa. Waan akkanaatiin jira malee wanuma uummanni naa hojjetan. Garuu namni hin beeku san dhaga'us baay'eematu jiraata. Aan asitti akka godinaatitti kan asii keessa ba'ee gubamni suma gandaati. Yoo ta'e garuu karuma albaata karuma keessa karuma ta'e moo akka yoon gaamna ta'e nu jiraachise malee abdiin keenya garuu qabsumti hoo galma ga'eedha baay'eedha. Egaa baay'ee galatoomadha. Rabbi umurii keessan haa dheeressu. Akka rabbis immoo isin haa fayyisu dhukkuba sukkaaraa yookaan immoo kan amma himachaa jirtan kanarraa. Egaa uummata Oromoo biraan ni geenya dhaamsa keessan waa'ee obboleessa keenyallee hordofnee hamma dandeettii keenyatti akka Walabummaa Niwus Neetworkitti isin waliin jirraa. Sagalee isinii ta'uudhaa fi sagalee keessan uummata saba bal'aa biraan geenyee addunyaan akka yaada irratti kennatee furmaata akka maatii keessaniif ijoollee keessaniif godhamu hamma haqni keessan ifa bahutti isin waliin jirraa. Isinis jabaadhaa yeroo yerootti bilbilee isin gaafannaa rakkoo keessan miidiyaalee adda addaa akka isin qunnamu goonetti akka sirriitti isin ibsattanii uummata Oromoo fi akkasumatti addunyaa biraanii sagaleen keessan dhaga'amutti isinii taasifna. Waan amma gaaffiif deebiin dhufaana gootanii fi horaa bulaa deebanaadhaa. Rabbi umurii keessan haa dheeressuun isiniin jedhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Hayyee fayyaa argadhaadhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa.